Ready dhaamsi. Wallahi harka kee kennu baraka Allah. Suuraa nagaa nagaa. Kino kino kino. Ella ergatte ergatte. Wanta kana nyaachuu nama xiqqaannoo Yeroo bakka. Hella. ወይ ወዲ እንደዚህ ሻይሽ ራሱ ማለት ነው። ዛሬ ሰርጌ ነው። ወይ ጉድ ፈሊሕ ወለማ አንቲ መርዓት መስሎክ መጽያ። ቆይማ ሰርግሽ ነው እንዴ? ምንድን ነው? ምን ይሻላል? አዎ በዚህም ሰርጌን ቀን እናከብር። Guys, share ግበር በማርያም። ስንት ሰው አለ አንቺ ጋር? 19,000። 19,000። ወይ mijoo sodaatte waaqa. Oh my God. Suuraa nakaafadha. መርዓት መሲላ መጽያ እንታይ ፈሊጠ እያ እንታይ ሓሲባ ትብል ኣቤት ክትገብር። ሄላ ሄላዬ እንኳን በሰላም መጣሽ፣ እንኳን በሰላም መጣሽ። እና ምንድን ነው ልልህ የፈለግኩት መሰለኝ እስኪ ቢያንስ ኣለና ትብልን እስኪ ሓንቲ ሓንቲ Speed challenge ከሌለ፣ speed challenge ከሌለ እናጠፋለን። Double ካልመጣ Speed challenge ከሌለ እናጠፋለን። ችግር የለውም። እሱ ችግር የለውም። Okay፣ እና ያው አንድ ጨዋታ ላይ የተስማማ ነው። አይ አዎ፣ አንድ ጨዋታ ነው guys፣ ሓንቲ ጨዋታ እያ። ኣብ ካልኣይ game ክንባኢልኩም gift ከይትሕዙ። Okay፣ ዘለኩም gift ክትህቡን ዝሓሰብኩሞ gift already ሃቡኒ ማለት እዩ። ማኪ ካልኣይ game ገለ ከይትብልኹም። ሓንቲ እያ እታ game። ኩልኩም ዘለኩም ማለት እዩ support ግበሩ። ሓንቲ እያ እታ game። ካልኣይ game ሳልሳይ game የብልና። ካብኡ ኩልካ share ግበር እስኪ። ውይ ሽሞ ሳላክ ሎማዓንቲ ናምንታይ ዓለም እያ ኣትየ? ቆይ ሙሽራ ሆነሽ እንደምትመጪ ለምን አልተናገርሽም? ቢያንስ እንዳንቺ መስላለሁ። No እንዴ፣ አንቺ ደግሞ እኔ እኮ ላገባ ነው ዛሬ ሰርጌ ቀን ነው። አንቺ ያው ሳታስቢበት ታገቢያለሽ። Oh my God፣ ስንት ሰው አለ አንቺ ጋር? ማኪ ስትራስ Hey guys፣ እና ሙሽራ ሙሽራ surprise ያደረገ በእናታችሁ። Guys, tap tap ግበር፣ tap tap ግበር፣ ቢያንስ tap tap ግበር guys። ኣነ እንደ በቃ ምስ ነፍሰ የለኹ እንደ ንፋሳ። ሰላም፣ እንዴት ነሽ? Guys፣ ሓንቲ game ኢና ክንጫወት። ኣብ ካልኣይ game ክባየልኩም gift ከይትሕዙ please። ሓንቲ game ኢና ክንጫወት። Ijoollee Oromoo koo, tapha tokkoon taphadhaa. Akkuma beektanittis isinin jaalladha, isinin kabajaa. Anis nan sodaadhee jira. እና garuu tapha tokkoon taphadhaa. Tapha kanarratti waan naan iyyattanii dhuftanii diyaaspooraan illee ijoolleen mana madaamii qimamiin illee jechuudha. Na bira dhaabbadhaa. Tapha tokko qofan taphadhaa jechuudha Oromoo koo. እና sanaan alaa hin taphadhu. Asuma irratti tokko irratti fixadhaa jechuudha. Na isinin jaalladha, isinin kabaja. Eegali yoo jettaniin hin eegala. Isin eegale, isin eegali yoo jettaniin hin eegala jechuudha. Okay? Anaa miti bara. Welcome ያዬ፣ welcome። አለው አለው። Nyaata kennu. Faayidaa isa keessa. Ni jira kaasneerra. Reediyyi akkas ta'e qaba. Okay. Bismillah irrahman irrahim. Bismillah. Bismillah. Dideerasi. Wow. Ittaatii qofa naa kenna soyyee. Ittaatii qofa. Ittaatii qofa naa kenna Oromoo koo. Dhiifama lachuu dublaan tokko. Hin bannu nama tokko. Afaan deebiin. Tiktookii qofa rakkoo hin qabu qabxiin isaanii. Hin dhagahin ajari dabilii malee gadhiisaa jirti waan ta'eef tiktookii qofa hundi keessan. Dhufeera, amma dabiliin dhufee aga isin gaafate isinitti hima. Mubaarakitu banaa, namni tokko hin banina. Mubaarakitu banaa, namni tokko hin banina. 10,000 isin gaafate. Ooyi garuu ooyi. Poolisii Gadhiisi. Poolisii. Mubaarak banee jira, namni tokko hin banina. Mubaarak banee jira. Gisee eegale isinitti hima. Gisee eegale isinitti hima. Dabiliin eegaleera. Double. Double hundi kee. Double hundi kee. Double hundi kee. Double guys. Double. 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 Double guys. Doubleiidha. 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 Namni tokko hin dhaabatina. Doubleiidha. Doubleiidha guys. Double. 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 Ikoo idukoo. Double, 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 double. Itti muddaa, doubleiin ganaadha. Itti muddaa. Itti muddaa. Itti muddaa, doubleiin ganaadha. Itti muddaa. Hin dhaqama guys. Haga taphni dhumutti addaan hin kutina. Haga taphni kututti. Haga taphni dhumatutti. Hanga taphni dhumatutti guys. Hundi keessan. Mi'a koo. Queen hundi keessan hiriyyee jipaar hundi keessan. Haasoo koo. Reediyyee koo. Waan ofii koo ta'e. Taphni tapha kana bichaadha kan daganne. Taphni kana qofa. Haasoo koo. Taphni kana qofa. Taphni kanuma qofa. Nu dursaa jirti waan ta'eef, nu dursaa jirti waan ta'eef taphni kana Dursaa qofa. jirti guys, jabaadha. Taphni biraa hin jiru. Taphni biraa hin jiru. Jiru kanumatti fixadha. Beekoo. Saadaamiyyee koo. Messi koo. Thank you. Duniyyee bareeddu koo, thank you. Hayuu koo. Oromoo koo. Boontuu. Waay. Tiyya. Thank you. Oh. Maatti nan beeka. Rakkoon qabu. Nama tokko nurra deema. Nama tokko qofa. Nama tokko qofa kana hunda nu mo'e. Maali sababiin tapha takka ta'uun irraanfatanii? Takka bar Oromoo Maali tapha tokko jedhame? taphataa jira. Lama hin taphadhu, takkan taphataa jira, jabaadhaame. Timingiin isiniin jedha maammee koo. Fajriyyee inni thank you. Hayyuu koo. Rakkoon qabu. Ilaala, rakkoon qabu wallaa adi. Oromoo koo, Oromoo koo. Maama jedhe. Galatooma. እንኳን ደስ አለሽ ሄላዬ፣ የኔ ቆንጆ፣ ምርጥ ጨዋታ ነው፣ ምንም ነገር የሌለበት የኔ ቆንጆ፣ እንኳን ደስ አለሽ። እኔም በጣም ደስ ብሎኛል። Thank you፣ አመሰግናለሁ። Leenci hin jiruuyi? Stuck godhee jira. Oromoo koo, Murshidaa koo, bareedduu tiyyaa, waan ofii koo. Hundi keessan. Galatooma, ulfaadhaa hundi keessan iyyuu warreen dhuftanii tap tap gootan, namoonni 24,000. Ella, congratulation Fatu. Sadi. Rakkoon qabu. ላላላ እንኳን ደስ አለሽ ኤላ። ጅራዬ። Thank you. Game ነው። እሺ። ኦሮሞ koo, yaa Oromoo koo, የመዳም ቤት ቅመሞች ዲያስፖራ hundi keessanuu naaf galatoomaa. Tap tapii kaasee hanga leenca, hanga booyyee, hanga masnaa ani gammachuu qaba wallaahi Oromoo koo. Surprise waan addaa takka hin jira. yaadinaa. Surprise addaa wayii jira. Surprise qabatamee dhufe ilaalla. Amma mee surprise keessa bada. Oromoo koo, thank you, thank you, galatoomaa. I love you so much. Onnee koo keessa jirtanii hundi keessanuu. Okay. Dhugaa dubbachuudhaaf maatii miti. Just si jaalannaa. Si kabajaa, namni amma giiftii namni namaa kennurra namoota 20,000 meeqaan laalamuu kee jaalala uummata biraa sii qabu. Uummanni jaalala siif qabu. Giiftiin maallaqa maaliin uumaan qabu. Namni dilli kun jaalala kee si qaba. Anillee sin jaaladha. Sitti hanqatu sin beeku. Fatiyyee. Maakii na waraabaa, na waraabaa. لا حول ولا قوة إلا warqii gurraa. Kunooti warqiidha. Warqii gurraa qabattee fi dhufte, subhaanallah, warqiidha. Yaa, warqiidha kun. Akkasitti warqii gurraa giraama meeqa fiddee fiftee Fatiyyee boochiftee jirti. Wallaahi galatoomi, warqii gurraati lama. Rakkoo miti. Warqii gurraa lama, subhaanallah. Rakkoo miti dii. Warqii gurraa qabattee fi dhufte, gammachuudha, gammachuudha, gammachuudha. Warqii gurraa lama akkasitti makiin bittee fi dhufte, galatoomtu, sooftii kenniif. Warqii gurraa akkasitti guddaa kana bittee fi dhufte. Siin jaaladha, bareedduu koo, sitti hanqata ishee. Warqii gurraa qaba. Akkas. Oromoo koo, yaani surprise addaan ta'e, yaani takkaan surprise akkana arkeen beeku. Maakiin warqiidhaan surprise na goote. Dhugaa rabbiyaan kana yaanni dhugaa yaani gammachuun qaba, jaalalti keessan illeen hedduu takka bakka jedhee ibsuullee hin danda'u. Boohullee hin barbaadu, amaanaa natti dhaammattanii, garuu kan gammachuuti yoon boo'ellee. Okay, isiniin jaalladhaa, isiniin kabajaa. I love you Oromoo koo, jecha isiniin qabu. Abshir, abshir. Abshir. Gaa. Yalla, yalla, yalla fatu. Wallahi ani akka kootti, akka obboleessa tokkootti, galatoomaa, ulfaadhaa. Namni 23,000 dhufeeruma Fatihaa biratti abshir sirra jirra jedhuma bira dhaabachuun anaaf waan guddaadha. Moonis mootumnis hooma jiru dura bu'eessitti maddeera amaanaa. Uummanni itti qophaa'ee dhufe dhugaa xiqqoosii asiinis asii achiinis mashaakilis nutti jira. Namnis gariin yookiin nageenyi ta'a, gariin immoo yookiin kalas waa tokko jechuu miti. Abshir, haga danda'u godhee jira uummanni kee. Waa tokko Inshaallah. barbaada. Oromoo koo, yaa veelloo kana kan uffadhee dhufee yaa waa qabaa isinii galee, wanni waa qabu immoo isinitti himuu kan hin barbaade, maaliif uffattee ምናምን jechuu dandeettanii. Ani veelloo kana kan hin uffadhee gaafa cidha kiyyaa akkan hin uffanne gatiin beekuufi. Maaliif yoo jettanii, ummaa kiyyatu akkan veelloo uffadhee heerumuu veelloo uffadhee na arguu feeti turte. Na yoon gaafa cidha kiyyaa keewwadhee nan boohaa, imimmaaniin cidha koo fixa jedheen gaafa cidha kootii hin keewwadhu. Gaafa geemii kiyyaa cinni koo hadhaa jedheetan keewwadhee, waa biraas nitti hin fakkaatinii, ummaa kiyya yaadadha jedheetanii. Shi sorry, Oromoo koo, sinin jaalladha hedduu takka. Egaa ergaan sii gabaabaadha. Wanni isin isiniin jechuu barbaadde, gaafa haati koo utuu lubbuun jirtu veelloo akkan uffadhu naa hawwiti ture jette. Egaa amma immoo haati sii lubbuun jirtu waan ta'eef, ciini koo hadhumaa, gaafa cidha kootii veelloon uffadhu waadaadha jettee nafsi isiitii waadaa galteerti. Maaliif? Haadha koo yaadadha. Namni veelloo uffachuu koo hawwu haadha koo ture, hin jirtu waan ta'eef, gaafa sanaa miti, hadha ciini koo jedhee kan hadha uffadhe, ciini koo dhumateera jechuu isiiti. Kun immoo abshir siin jedha akka obboleessa tokkootti. Nus obboleessa keetii, bakka haadha keetii sii bu'uu hin dandeenyu, bakka obboleessa keetii sii bu'uu hin dandeenyu, garuu immoo obboleessa kee taanee immoo si waliin jiraannaa. Uummanni kun hundi si jaallata, Fatiha. Afaanumaani malee ati garaadhaa waan qabdu deebisee immoo warra sirra jiranus, warri si tuttuqanu afaani malee namni si jibbu hin jiru. Sirratti eenyunuu eenyuun hin dhiisu. Si jaallannaa, si kabajnaa, hadhas si waliin jirraa, boris si waliin jirraa. Gastaa ergatan. Abshir, gastaa gadi. Ergadhaa, ergadhaa, Oromoo koo. Ana natti hin dhaga'amne waa takka laalaa, mo'achuu mo'atamuu ምናምን hin jiru. Shi geemiidha shi, Oromoo koo, please.